Maatii hawwituu akkam jirtan? Nageenya Waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Jalqaba irratti subscribe, like, share gochuudhaan akkana jajjabeessitan kabajaa isin gaafadha. Itti aansee immoo barnoota ajaa'iban qabadhee isinii dhufe. Barnoonni kiyyaas nama tokko wajjin viidiyoo yoo haasoftu akkamiin waraabbatta, akkasuma namoonni live irratti wantoota garaagaraa yoo dabarsan live isaanii san, viidiyoo isaanii san waraabbachuudhaaf yoo sitti tole akkamitti waraabda? Mee haala salphateen akka ati waraabbattu isinitti argisiisa. Appilikeeshinii tokko qofa isin barbaada. Aappii san Play Store keessa gadi buufannaa, na waliin tura. Aappiin kun maqaan isaa Mobizen kan jedhu kanaadha. Mobizen kan jedhu kanaadha. Isa kana gadi buufannaa jechuudha. Amma ani isa jalqaba irratti argamaa jiru kanaan waraabaa jira. Isa tokko gadi buusee, kan barbaadan buufachuu mirga keessan jechuudha. Hundi isaaniiyyuu tokkodha jechuudha. Kanaaf isa tokko kana gadi buusee isinitti argisiisa. Bu'aa jira, amma inni bu'utti na caqasaa. Inoo nu bu'ee jira, amma keessaa baanee gara aappii sanii deemna. Kanuu asitti nu bu'ee jira. Amma aappicha kana gadi tuqannaa. Aappii kana isteeppii isaa guunnee taanaan akka barbaannetti yeroo barbaanne itti waraabuu dandeenya jechuudha. Allow kan jedhu kana gadi tuqnaa. Caqasaan na eegaa. Kanuu asirratti amma allow kan jedhu tuquudhaa fi allow kennuu fi eeyyama kennuudhaaf aappii san barbaaddanii aappii sanarra dhaqnee asirratti allow kan jedhu kanarra goonaa keessaa baanaa jechuudha. Amma kunoo aappiin keenya viidiyoo barbaanne akka nu waraabu gubbaarratti nu baasee jira jechuudha. Amma keessaa baanaa aappicha kana. Erga aappicha keessaa baanee booda argitanii asirratti aappii keenya duratti aappiin kun hin jiru ture. Amma garuu aappiin kun asirratti ol nu baateerti. Isheen tun kaameeraadha. Bakkee diimaa kana yoon gadi tuqe kaameeraa kiyya allow jedhee akkan barbaadetti keessa seenee. Kunoo amma lakkaa'uu nu jalqabee jira. Aappii keenya saniin akka barbaannetti viidiyoo garaagaraa waraabbachuu dandeenya. Yoo isinitti tolee koomentii jalatti nutti tole jedhanaa barreessaa. Barnoota biraarree haga beeknurraa walaa barsiisnu. Galatooma, sinan jaaladha, sinan kabaja. Subscribe gochuu akka hin daganne isinin jedha.